Dhaabbanni ijaarama bu'uura hawaasaati lafee dugda tokkummaa, ummanni waloome kan gurmuun dhaabbate hin kufu gonkuma. Tulluun kahee dhaabbatee ciminaan dachee tiksa, utubaan socho'uun raasee mana jigsa. Lammiin gamtooma qabu waamee wal dhagaa, faana takkaan ijjatee adeemee galma ga'a. Kan gamaaf gamana taa'ee quba wal qabaatu, kan kaayyoo jireenyaa gurmuu takkaan baatu, akeekee wal argee waliin fiigee kaatu. Ummata ititeedha hawaasa tokko ta'ee, kan bu'aa waliinii hubatee lafaa ka'e. Islaamummaan tokkummaadha, Islaamummaan walummaadha. Islaamummaan humnadha, humna obbolummaa, eeyyeen obbolummaadha wabii galma ga'iinsaa rasaasa gootummaa. Majliisa Oromiyaa gaachana wabii sabaa, xurree hinjifannoo wiirtuu galma haqaa. Majliisa dhugaa dhugaa ummataa core, majliisa abdii maqaa mataa nutti hore. Majliisa Oromiyaa koronyoo, majliisa cufaa Islaama hundaaf wabii, maaddii ulamootaa markaza hayyotaa alhamdulillaahi rabbi. Kan muslimaaf oolu, kan muslimaaf bulu waadaa ummata keenyaa, kan keenya tariiyyuu kaaniifuu fakkeenya. Majliisa lammiiti kan ummata cufaa, kan ummataan dhaabbate, kan ummataaf dhaabbate, hawaasa tajaajiluuf isa karoorfate, kan galma kaawwate, kan dhugaa lammiitiif ciniinnatee fiigu, kan guuboo, kan waanjoo dharaaf daba ummatarra dibu. Mallattoo kan keenya kan bakka buufanne, hayyoota qaqqaalii hedduu achi kuufanne. Hayyoota lammii isaaniif aarsaa of laatan, hayyoota faayidaa sabaa guduunfanii kaatan, kan milkii ummataaf ijjatanii kaatan. Hawaasni keenya marti kan dhihaaf fageenya, Majliisni Oromiyaa kan kooti, kan keeti, kan keenya. Ifa inni qabsiisu beeki nutu ibsata, mirga keenyaaf dhaabbate nutu isa tikfata, ooyruu kormeewwanii dirree hayyuuf gameessa, nutu isa utuba, nutu isa jabeessa. Luka kee gad ejjatee kaayyoo keetiif fiigu, aarsaa dachaa kaffalee siif cabee siif dhiigu, kan ergama kan kee akeekee siif fannisu, kan tokkummaan keenya keessatti calanqisu. Galaana taliila geejjibduu diinii Islaamaa, Majliisa Oromiyaa jechuun eenyummaa kan kee ta'uu jala mureen sitti hima. Yoo gameessa taate beekaa waa hubatu, kan dhugaa xiinxalee adda baasee fudhatu, yoo waan Rabbi siif kenne kormummaaf gameessummaa, Majliisa kana utubi beeki nu keetuma. Yoomiif eessattuu jabummaan ol ka'i, onnee gootummaatiin waan keetiif abbaa ta'i. Majliisa saba bal'aa ummata miiliyoonotaa, kan dhiiraa, kan dubartii, kan beekaaf wallaalaa, kan xiqqaaf guddaa, kan dureessotaa, kan miskiinotaa, dhaabbata kana utubdee ijaartee yoo kaabde, diinal Islaamiif wabii gadi dhaabde. Nama hedduu gargaarte, imimmaan meeqa haqxa, duuniyaa milkooftee bor jennata dhaqxa. Waqfii waqfii caalu kaawwattee dabarfamta, bor fuula Rabbiitti jaalalaan kabajamta. Ammaar Tamaam.